Yookoo yookoo. Maqaan koo Dr. Caalaa Dassaaleen jedhama. Ispeeshaalistii raadiyoolojistiiti. Kan hojjedhu gidduu gala yaalaa Yookoorraati. Guyyaa irraa waan irratti dubbadhu faayidaa altirasaawundii dhiitaa mormaa irratti hundaa'etudha. Dhiitaa mormaa maali kan jedhuu fi faayidaan altirasaawundiin dhiitaa mormaa irra jiru kana haala kamii fi akkamittiin akka adda baasee gara yaalaatti erguuf irratti dubbadha. Dhiitaa mormaa yookaan ucuba mormaa ta'uu danda'a. Kan isaan goiter jennu sana. Lammaffaan immoo dhiitaan lymph node kan jedhamu illee jira, namoota dhibee akka toonsilii qaban illee haa tokko tokko irratti kun adda baasee mul'isa. Ucubni mormaa kuni namni dhiitaa qabu hundumtuu ucuba mormaa miti kan inni ta'u. Kanaafuu altiraansaawundiin faayidaan isa tokkoffaan dhibeen jiru kun ucuba mormaa moo yookaan immoo dhiitaan kun kaansariidha kan jedhullee adda nu baasuu danda'a. Faayidaan altirasaawundiin dhiitaa morma irratti qabu kan biraa, altirasaawundiin osoo laalluutii lilmoo kan marfeetti fayyadamnee saamuuda fudhannee gara kutaa paatoolojiitti erguufis illee nu fayyada. Kanaafiyyuu namoonni asirratti ilaalcha isaan qaban fi yoo maal akka ta'an akka isaan ijaaramuu danda'an asuma irratti argatu yaada. Osoo gara altirasaawundiitti hin deemin dura mallattooleen adda addaa mul'achuu ni danda'u nama tokko irratti. Mallattooleen kun tokko dhiitaa ijumaan mul'atu, morma irratti kan mul'atu ta'e yoo ta'u, inni lammaffaa yooma dhiitaan sun xiqqoo ta'e ijaan mul'achuu illee baate wantoota tokko tokko agarsiisuu ni danda'a namoota irratti. Fakkeenyaa fi dubartoota irratti yoo ta'e marsaan laguu jeeqamuu ni danda'a. Dhukkubbii mataan jiraachuu ni danda'a. Ho'iinsa yookaan qorrinsi qaamaa baalaansii ta'uu dhiisuu ni mala ta'a. Dhaannaan onnee ni dabala, fakkeenyaaf yoo ucuba mormaa kan dhiiga keessatti faca'ee jiru yoo ta'e dhiibbaan dhiigaallee dabaluu ni danda'a. Akkasumas dhaannaa onnee fi qaama ijaarrattii fi haala kan hundumaa irratti ilaalanii namoonni gara mana yaalaa dhufuu ni danda'u jedhee asumarraa ergaa dabarsaa. Guddaa galatooma. Yookoo yookoo yookoo.